Kan yoon ani gab jee ammallee na wawwisu isini. Akkinaan jan kalee hin himu Ameerikaa irraa naa bilbilanii ati maqaa sitti baasanii si xiqqeessanii si fokkisanii si abaaranii si arrabsanii yoo ati waan irra jirtu dhiiste shahiidaa siin qala naan jee namni tokko. Siin qalee si halaalchaa naan jee. Akka mucaa abbaan gaafa iida arafaadhaa karaa qiblaa gara galchee ablee irra kaaye qaluudhaaf iida arafaatiif Rabbiin fidee hoolaa jidduu baasee mucaa baasee bakka silaa mucaa qalu ablee qaletti maali hoolaa qale sanitti yoo Rabbiin waan irra jirturraa ka'uu baattee galma geessee ablee kiyya jalaa baate malee sin qala ablee kiyyatti duutaa namni tokko naan jedhe. Ati nama akkamii? Kana jechuun si arrabsanii Jaalalaaf jecha kabajaa osoo leelistu, osoo jaalala lelistu, osoo darajaa namatti godhaa, ifitti godhaa, karaa Rabbiitti godhaa jirtu dilli san sitti bu'ee yoo ati la dhiiste sin qalaa nam tokko naan jedhe. Amma qalamuu wayya moo? Narra shahiidamuu wayya moo? Gaaffiidha bari isin gaafachuuf ani. Deemee karaa Oromiyaa galuu wayya. Adda baasaa. Yoo Oromiyaa tiin gala. Sobaa miti. Sobaa miti ani hin sobu. An bar waan isin yeroo hedduu qoosuudhaan na bartaniif yoo noon waa dubbadhe ni qoosta naan jettan malee ani hin qoosu. Ani hin qoosu. Waan inni irratti qoosu. Ani yeroo noormaala qoosaa yeroo tiktaa kana dhufe taap taappii godhaa isin hin jiru. Ani ni beektanii miti. Amma yoon ka'ee miira keessa galee gara Oromiyaatti gale Abiyyiin na fannisa. Qalee na fannisa, shimbirroof na darba, waraabessaaf na hidha, arraagessaaf. Akkam abbaa kiyyaan ta'a? Hmm? Ammoo kunoo ani paaspoortii qaba. Ganama boru tikeetii muradhee deemuu hin danda'a. Garuu bakkaan itti galu hin qabu bara. Bakkaan itti beeku lukaa kana bahu hin qabu bara. Kan na hidhe kana bara. Rakkoo kiyya kana bar. Dhukkubni kiyya guddaan immoo eessaan ejjedha yoon Oromiyaa gale? Eessattiin diggisa? Akkamittiin namoota hundaan wal qunna wal arga? Akkamittiin namaa wajji yaada wal dabarfadha? Biyyuma keenya biyya bosona taate san rakkoo guddaan kana bar kana rakkaa jiru ani. Hmm? Cancalama keessan jira. Yoo dubbiin jabaatte hin kadhadhullee hin gunullee hin gaafadhullee jeen ture. Abiyyuma biyya bulchu sanitti namni gurguddaan wanti naa dhaqu magantaa naa dhaquu malee hin taane dubbiin. Magantaa naa dhaqanii achitti yoo akkan biyyatti galu ta'e malee ablee warra Ameerikaa san jalaa hin bahu. Rabbi naa sattaru. Hin koflinaa mee. An nama isin dhufee waan mareetu maraatudha bar. Nan aarsinaa dubbii dhugaan jechuu jira. Annin kofla yeroo waa'ee qoosaa jiru ni beektanii miti. Nin cufa laayifii kana nin cufa nin cufa bakka. Nin cufa. Isinitti haasa'uu dhiisee cufuu naa wayya. Warri kofaltan gubaa tana isin haa agarsiisu. Warri koflaa jirtan gubaa laphee tana isin haa agarsiisu isiniin hin jiru. Miira keessan jira bakka ani deema deema deema. Gali warri jettan eenyu nu dhiisa? Abiyyi naa kadhadha akka jirtan namni kumaa dhibba takkittiin tun Nasraa Oromoo Gursum gara biyyaa dhufaa jirti. Abiyyi Ahmad Ali mucayyoon tun akka hin tuyne akka maqaa isiin kaasne. Mucayyoon tun qabsoo gootee achirra si baaste. Warra wayyaanee cabsite qarrittiidha. Jaatiin atti hima. Guyyaa gaarii isin haa ta'u. Qilinxoo seenaa nama haadha abbaa kiyyatti dhufe hordaan itti rukkina. Isinii galee namni tokko natti dubbattanii, namni tokko waa'ee Roozaati natti dubbannaan isiniin abaara. Isinii galee, haadha abbaa kiyyatti abbaa fedhen fidu gadalii seentan. Isinii galee, abbaan barbaaddan Rooziin qabamtee hin gorsitanii duraan yoo gorsa isin dhageesse, nama gorsa hin dhageenye dayyuusa yoomiyyee hin jijjiiramne. Ilmi namaa ni jijjiirama bar, ni jijjiirama, yaadaanillee ni jijjiirama. Isiin waan takka sanuma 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 sababa isiitiin kiyyaadhaan wallalee waggaa meeqa kuno hanga har'aatti aniif kiyyaan mormaa ol bakka walitti hin gammannu. Ni galee, sababa isiiti, isiidhaaf jecha jechuudhaan xamadame, isiidhaaf jecha. Sababuma isaayyii, sababuma kiyyaayyii beektee, ijoollee Jimmaa guutuu, nama Jimmaa guutuu wajjin nageenya hin qabdu beektaa. Yeroo hunda ijoollee keenya hunda bakka gadi galabbattee hin arrabsitii. Kanaafuu sababa kiyyaatiin beektaa sun hundi jechuudha. Garuu immoo haa ta'u, guyyaa jumaatiin homaan jennu. Abdii bee, warra as keessa jirtan, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sagaleen jira. Immoo maal dubbachuu dhufe? Gadi na dhaggeeffadhu. Maali, waa tokko dubbadhee ba'uu barbaada. Anatu dubbatee baatee deebitee itti bootta. Ati qabaa haasa'imee, ati immoo irra faartamoo akka nama dubartii wajjin ciisaaruu fakkaattaates. Tokkoffaa, warri Fatiyaan boo'ii jettan, amma booda tokko yoo jettaniin itti gaafatamtanii akkana jettanii mucattii tanaan boo'ii hin jedhi. Lammaffaa immoo, namni nuti ijoollee mana hidhaa jirtu illee ka achi keessa jiruu fi maa achitti gubatanii, maa achitti halkanii guyyaa namni boo'aa jira. Roozaa yoo namni qabsiise, yoo nasiiba Rabbi qabamte, Rabbi haa galchu. Laakiin yoo akkana godhu taate, an akka Kamaalitti dhugaa Rabbiititti odoo achi keessatti rakka booyaa jiran sagalee taanaa ta'aa jiran namni wal qabsiisuun na biratti fudhatama hin qabu. Yoo nasiiba Rabbi waraqaa dhabuu issi seera ala jiraatu isitti fi qabamte, Rabbi nagaan isii haa galchu jedha. Diqaaltotaaf jala deemtanii boo'i jettan, akiraa duniyaattis ni haa bo'amu. Akiraa duniyaattis ni haa bo'amu. Bismillaahi. Jechuu barbaadu. Dhabama kee nama jaallattu dhabii boo'i ati. Inshallah. Si galee hireen kee haa citu. Haadha abboo, ati abaarsa dhiisi. Yoo boo'i siin jira, yoo imimmaan si dhufee boottaa yookaan itti dhiiftaa, mishkila maal godhataa nama abatta. Jaartii Ati abaarsaa. Kamaal, ati akka shabaabaan ta'e, ati nama guddaadha, maal gootaas keessaa boo'i jedha kun. Ati boo'i agarsiisiin kaa, ati boo'i agarsiisiin. Shakamaal, mee viidiyoo baneessa jirtaati addamma. Ani bakka malee jira. Ana immoo faadhi ana mashgool. Mee viidiyoo bani nu agarsiisi, eenyu wajjin ciisaa jirta, mee viidiyoo bani. Ati boo'i nu argisiisi. Ati yoo viidiyoo baatee nu agarsiiste, isii si cinaa ciisaa jirtu, isii daratii keerra ciisaa jirtu yoo nu agarsiiste, an amma bo'a, amma maraadhee dhiyyeetiin bo'a yoo ati nu agarsiiste. Bani nu agarsiisi, dhalaa sirra ciisaa jirtu natti mul'ataa jira akkanumaan. Daf. Sagalee lamaa jira. Obboleeyyan keenya, mucattii Rabbi nagaan haa galchu. Sudhaan immoo waan tartee wal waqaftanii isii nama arrabsitee isii taate. Abdii gaazexeessaa, yaa kalbi, ati waan Fatiyaa walirra dhiiteetti hin dheengadda viidiyoo akkasii dalaguu maal jechuun musha. Dhaggeeffadhu, waa ishee Kamaal miira keessaa bahi. Amma Fatiyaa Maal jedhee wanti hangatu akkas dalaguu kana Fatiyaa wal maaliin wal fakkaannaa walirra fiddee hirrafa. Maal taate musha. Jedhi Shakamaal, mee abdii abdittu ana aara qaba. Abdii, ani tokkoffaa wanni sitti madhu maali, hadhaa jalqabdee dura dogongortee jirta. Fatiyaa heeruma dhabdee asirraa naan jette, ani nama jaartii kabajamtuu jechuudha, jaarsi kiyya kabajamaa ulfaataa jechuudha, jaartii namaati. An sii galee akkas naan jechuu kotti wallaahi qirna jedhe. Sanuu namicha muuziqaa baasee artiistii ta'u wajjiniin, ani artiistii hin jaalladhu, artiistii wajjin geessitee na akka dhaabbarta nama nagaa shabaaban barbaaddu maali? Rabbii kee sodaadhuuti, maalis si balleesse? Kun maallaqa Maallaqatti maallaqa hin qabu. Bifatti bifa hin qabu. Maali mee maaliif waliin na hiitame? Fati, Fati, shabaaballee si barbaadee yoo jedhu kana hin guddifadhaa jettaa bara. Waan isaa wallaale. Ati hin argine isa viidiyoo sana keessa. Laa laa laa. Ati mee Oduu oduu faatee waliin hin fidin. Anaaf faate maal Yaada qaba waliin. asirratti abdii. Yaada qaba viidiyoo abdii irratti. Abdiin viidiyoon dalaginaa jechuun dura isin maa gayyaatanii haasoftan jalqaba. Ah, itti itti himee iluun irraa itti rabbi awwaan jarri haasofti waliif fida. Mucaan Dhaqee haasaa malee. saniif dalagamu fakkeenyaaf onka sheeka maal fa'aa kiiboordii qabatee muuziqaa dhahee sirba itti isaan kan saalfatte viidiyoo dalagumaa saalfatte. No, ani koo waa takka hin jenne ani kan hin jedhe ilu maaliif heeruma dhabdee jecha kana naan fayyadamii naan jedhe. Dhabee jaartii dhabe jechuun sirbuuf yaada bartu rakkoon qabu. An kanatti natti natti hin tolin immoo jaartii dhabee isillee ni fidu karaa fuutti ni heerumuu hin danda'u. Ka jettu sana milee na dhooyte malee ani waa'ee sirbaa tura yoo haasaan rakkoon qabu ani. No, ani wallahi sitti dhaabbatee dhaabbatee nafa alama addunyaa kanarratti dhiirri dhabamee ati qofti kamaal qofti kamaal maaliiti ati kamaal qofti hafee jedhamee an dhaabiidhaan hafa maaliif ati maallaqatti maallaqa qabdu rakkataadha makiinaa arabaa ooftaa sii galee saawudii keessatti mee maali roomaantikiitti roomaantikii hin dandeessu hin raftan yeroo raamoo.